Sheek Riyaad አንቺ itti ቁጭ ብዬ ወደዛ ሂጂ። Eessa abbaa keetti na argite yeroo intini dhuftu maaf maqaa koo balleessita እንጂ? Dhiisii waan akkanaa እንጂ. Maalidha? Maa maraatta? Raachee koo. Ooko. Maalatee abeet? Maalidha? Maa akkas taata እንጂ? Dhiisii. Geemii taphattaa? Yaa raachee koo meessee yeroo takkitti bas. አንድ ብቻ one chance, one chance, please. Chaansii maali? Yeroo takkitti mee ijuma kan kee mee nageenyuma keetiifuu jecha. Maa garaa jabaatta qoy, maa garaa jabaatta? Ija kan kee isa boru limsattee duutuu jecha maa garaa jabaatta? Aan akkas jedheen du'a foonaadha. Akka afaxxateen du'a. Ara ara garaan jabaatinii. Homaa naan galle bara mana jana janaa jirta ta'uu isaati. Naan galle maal na maal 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 she, this is funny. Don't jinjana. Say أيوة የገባ ልጅ። Garmaamu tolu. Barana waan hin argine warri Kaayiroo kun barana warri Kaayiroo kun waan waan nuti hin fidne hin qabdan foonaadha kun. Tamakaakartanii gootu moo maalidha girri keessan? Foonaadha kun. Iddilii wayii qabdu mi? Ani bar ana jechuun barraachee koo nama siif jecha jechuudha. Nama siif jecha bar waan hin taane hin qabu bar. Raachee koo, buna jechuun bunni rajaa qaba, damma jechuun dammi gagaa qaba. Akkasi jaaladhu rabbiin ragaa qaba. You love is milk but not drink. Ara ishee duraa ishee afaan Oromootti sana natti himi. Si buna jechuuf bunni maal qaba? Buna jechuun bunni rajaa qaba, damma jechuun dammi gagaa qaba. Akkasi jaaladhu rabbiin ragaa qaba. You love is milk but not drink. Gisee nu kenni kaa ni lilchina. Akka akkas jettee maaf hin jalqabii? Walaloo walaleessaa xinnoo na caqasaa jettee maan jalqabiin dura. Buna Walaloo jechuun bunni walaleessaa. gagaa qaba, damma jechuun damma. Isti Walaloo walaleessaa gurra naaf ergisaa. Buna jechuun bunni rajaa qaba, damma jechuun dammi gagaa qaba. Akkasi jaaladhu rabbiin rajaa qaba, rabbiin ragaa qaba. I like you. Jaalalli kan kee na seene akka qara limmoo. Kabajaan an sii qabu ni caala kan haadhaaf ilmoo. I for your respect. I am onnee kiyya keessaa luqqa'ee si jaalachuu. I am very jaalala keetiin gubachuu. You not naa beeku. እግዚአብሔር ማ wal buusisna በእናትሽ ማ wal buusisna ቆይ። Anka jedhu dhiirummaan Oromootu yoom jaalala dhugaa fudhattanii jedha bar. Yoom jaalala dhugaa fudhattan, yoom kissingii dhugaa fudhattan dhiirummaan Oromootu? Seemee yeroo takkitti mee. ኧረ maa girgirii kaastan amma ka'ii qaxxaamish qixxaati tokkoffaa. Ati dhagayi, girri girrii soddaa kan keetii qilleetaamii san fuutee hin deemini. Isatuyyuu osoo hin taphatin ka'ii qaxxaami jedha. Ati girri girrii isaa fuutee hin deemin. Girgirii isaa fuudha ka'ii qaxxaami qixxaati tokkoffaa. Maal namni 600 jala kana jirtan Oromoo isinitti hin fakkaanne immoo maal inni? Maa tap tap hin gootan? Nama 600n teettaniitiin jechuudha. Dhiirri Ayaan Kaayiroo bareeda. hin jiru qoyi. Qallaalii jira are. Garuu dubartiin baay'ata masaleń. Dhiirri gabaan itti baay'achaa jira Kaayiroo keessatti. Miti? Dhiironni Kaayiroo hundi isaanii yeroo muraasaan booda xurataa bayanii jiran. Akkam. Waajjira Reeddii Adam keessa galmeeyyu. Foon haadha koo, dhiironni as Finfinnee keessa yookiin as Itoophiyaa keessatti chiikiin isinitti gaggame Kaayiroo deema. Kaayiroo yoo wanti xiratiin jira. Kaayiroo. Kaayiroo. Kaayiroo keessatti bakka hundi isaanii maal maal jedhee akka ibsu hin beeku. Kaayiroo keessatti baay'ee nama gaddisiisa, qilleensi baay'ee sodaachisa. Akkam. Makii koo babbaroodi jedha tokko wayii jala kana taa'e, maal babbaroodarti makiyyoota dana rafti. Haara tap tap godhaa. Baay'ee hojjennee xumurree jira, guyyaa boruu dhuftee daawwachuu dandeessa. Elelelelele, Eliyaas koo, bakka dhufeen daawwadha, foon haadha koo. Raachee mooyadhee of arguu qaba. Dhugama serious, bakka raachee hadha mooyadhee of arguun qaba. Hin danda'amu. Maa moo eenyu mooyachuu, bakka pirezidaantii keessa yoo ta'e mooyamuu qabu eenyutu jedha. Guys, Akka donut, qalbii nagayaatiin donut, raachuu guys. jenna jennee yoo barbaadde doonatii takka. Indee, yoo pirezidaantii ta'e mooyamuu qabu inni. Bubbee, my man, foon haadha koo. Guys, amma Kaayiroo keessatti amma haadha mana, abbaan manaan keessan haadhota manaa qabaachaa caalee jira. Guys, double. Doubleiidha bar. Guys, Argaan double. kan na fakkaate warri mana kiyyaa kun doubleiidha bar. Guys, double. Bubbee. Boom. Amma kaa kiw jechuun amma kaa, amma kaa bubbeen na bubbiftuun amma kaa. Bubbee koo boos, thank you Amma haadhoo. Galatoom. Guys, double, bubbee gargaara. Amma ka'e qaxxaamish qixaatii kee. Wayineen naati. Ee, mucaa liqisiisii. Harkuma kootiin hin Amma kaa ol jedhee taa'uun kiyya. Guys, double tap, double tap godhe, raachuun keessan tawaarradee, foon haadha koo. Kaayiroo keessatti yoo inni xiratiin jira, hongee dhiiraa jira. Duruu anatu goota wallaale. Na'imaa koo. Obboleessa qabaachuu wayya, sanuu qabaata qabaachuu wayya, goota jaalalaa. Reediin na nyaatee qilleexaamii kana. Si jammar likiskisummaadha malee gootummaa miti. Waan ati hojjette likiskisummaadha malee gootummaa miti. Anatu tasaa isaati, anatu giximii isaati. Likiskisii nana. Guys, push godha. Maa gootummaa raachuu kan koo maal godhu, maal godhu, wal sobna. Daba guddaa qabdi, kanaaf kenneef. Gootummaan kana caalee eessa jira? Argite miti, qabsoon kun sirratti akka hin dhaabbanne argite miti, si dunaako. Baguma argiteetti qabsoon kun akka sirratti hin dhaabbanne baguma argite. Atuu laalteetu daba guddaa qabdi, kanaaf kenneef. Waloo akka Giiftara keessan qabadhaa, Oromoo. Reeddii Adam, Reeddii Adam, giiftara keessan qabadhaa, Oromoo. Jabaa ofii abbaa jabeeffata. Giiftara keessan qabadhaa. Si dunaan otuma Raacheen namooyyuu hin qabu, girri girri dhiisaatti giiftara keessan jabeeffadhaa, Oromoo. Jabaa keessan jabeeffachuu Si duna ati Giiftara keessan araadaadha qabadhaa, foonaa. Reeddii Yeroo Adam. biyya dhuftu teekist naa godhe ishee. Sa'aatiin nurra deemaa jira, dafii jana jan jedha Saadam jala kana taa'e. Saadam dafii jana jedhanii sa'aatiin nurra deemaa jira jedhe. Guys, timing. Guys, timing. Dafii jana jan. Guys, timing. Timingii kanarra nyaatamuu qabu, dhugaa rabbi. Timingii kanarra nyaatamuu qabu. Yibuu, timingii kanarra nyaatamuu qabu. Ara Yaa guys, waaqa koona ba'a. do something, baay'ee nun caaltu. Guys, timing. Bubbee! Oh my God, wallahi maradda wala. Telefoon haadha koo. That is what I'm talking about. Big talk. Abbaati galatoomi haadhoo koo. Garmaamu telefoon haadha koo. Bubbee Muka mangisti. nyaadhu wallahi. Hin qabdu. Finishing-naan hedduu qoyati jala kana teettee haga ifaa jennu obboleessa kiyyaa lafa baddu. Wallaa timingii nyaatamtee, rabbi kakadhi islaamutu mooyame ishii himuunutu Adabbii mooya ture. tokkoffaa. Adabbii tokkoffaa. Daba guddaa qabdee jedhaniiru, daansii Afrikaa adaganyaa ta'e nutti agarsiista. Daba qabdi jedhanii jette moo dabbaa qabdi jedhanii jette? Yaa no, ዞሮ ዞሮ ani waan likiskisii akkanaa maqaan qabadhu. Ka'iitii sii galaree taanaan, sii galeera taanaan. Daba qabdi yoo jettee hin jette ani onneen tiyya eenyuufu I am open onne. Akkamitti daba qabdi jettaati? Maqaa isaan beeku, bakka waanuma isa sana, waanuma isa qabdu isa. Kalas maqaa isaan beekne hoteela seentee akkamii waan takka ajajatte qoyati maqaa isaa kan beekne. Nuti dabar. Kai qaxxaami bas jira. Ija kanaan jechuudha raachuun keessanii booleetti boolee keessa jiraata. Finfinnee keessa jechuudha. Faarmaasii seeneetiin parastaamoolii ajajachuudhaa fi kiliinii hirriba dhoowwitu ajajachuun isaa shakkiin qabu jechuudha yaa Oromoo. Maraataa keessan dhadhaa dhugaa rabbi mucaan keessan isin jala miidhamaa jira. Kai ishii qaxxaami amma. Kai. Daba qabdii jette dabni sun maal inni? Oromoon baruu qaba bar waan kana. Daabbaa ishii daabbaa jechuu kooti. Okay, dabbaa qabdii daansii harkee kaasee bita ishii. Qixaatiin lammataa Qixaatiin lammataa. Bomboliina takka waan takka 40 yaa. Gad buutee, gad buutee. Guys, bombolino tokko, bombolino lama guys. I need bombolino lama guys. Bombolino lama. Bomboliina lama naa kenna nante namni 700 jala kana taa'u faayidaan keessan maal inni? Bombolino lama guys. Now look. Flower, flower sadii guys. Three flowers left. Flower sadii tafe. Uff, guutee. Bultii nan diigin, jaarsi koo daabaa jaalata itti si dunaan. Nan diiga foon haadha koo. Kan eenyutu diigamee kan eenyutu hafa? Otuma isin kanaa jirtan dhumatee galgala amma. Kayiti lammaffaa immoo gad buutee suuqii wayii deemtee abbaa manaan koo Ingiliffaan abbaa manaan koo waan barbaade sin jaaladha minaaminaan jedhee girgirii natti kaasee waan barbaade edda argatee booda nagatee deemee qobaan hafee minaamin ittaan nama alagaa. Sadaffaan shaaworiidha. Guys, double! Let's go! Kai qaxxaami kaa sa'aatiin gubiin oona. Guys, Kamiin naa double! wayya nante kamiin naa wayya? Kamiin naa wayya? Yaa Oromoo kamiin naa wayya? Bubbee! Amma kamiidhaan koo. Qilleexaamiin sun waanuma siin xaqqabne amma dhumaatti waanuma siin geessineef girgirii sitti kaasee bade. Kai qaxxaami. Kan eenyutu Bakka diigamee achi kan eenyutu daansii ban daansii Afrikaa caffaraa ban daansii Afrikaa caffaraa bani achi. Bakka. Ani hin qabu kaa kan biraa silkii. Silkii kan qabne maaliin caffaran ishee? Indii silkii keetiin bani kaa. Ati Mul'ataa soddaa godhee doktoraa taate akkamitti wanni intini dhabdaayi? ዝም በለው inni soddaa doktara maaliiti qilleexaamiidha baakshi. Isin shawwada siin hin beektan jedhe maal abbaasaa doktariidhaan. Yeroo bakka tana waraabbadha. Raachuun maal abbaa isaati maaltu doktora isa godhe jedhee Maal waaqa. Maal ta'a maaltu doktara isa godhe? Inde maal re'ee gaafa inni hin beeknu nuti hin dubbannu inni bar maaliif walitti ni re'ee gamiti moo maal abbaasaa doktariidhaan qilleexaamii kun. Ka'ee qaxxaame bannaati isin haa shawwadu akkas jedhee. Kalas waan Pirezidaantii minute Oromoo silkii fidee. Pirezidaantii Oromoo akkas jedhee shawwadaare. Jamaree koo yaa likkisee ilmoo qananii. Jamaree koo yaa bilillee ofii namwanii. Kan harkaa si araadanii kan gurmuu si barbaadanii. Goota koo bayaas jala. Kan harkaa si araadanii kan gurmuu si barbaadanii. Jamaree koo beektee akkan si jaalle namoo. Jamaree koo simboo kan kee machaa'e namoo. Imaltuu imaluun dhibe si argee si darbuun dhibe. Si jaalachuun jibbinee jibba fidee jamarii akkan kaleessa ta'ee narra sodaadhe malee. Takka lamaa miti koo daddabalee tan cabee irraanfachuun na dhibee takkee garaa dadhabee akkam godhuree jamaree koo ofanii jibbaadhe sitti qafidee jamaree koo amanuu sodaadhe akkam godhuree jamaree koo ofanii jibbaadhe. Afrikaa irra jettee? Yoo barbaaddes Yuurooppaas waanuma sitti tolu. Waanuma irratti gobazii taate. Waanuma intini irratti agarsiisuu dandeessu. Akkam godhuree jamareeko ofanii jibbaadhe sitti kafedhiin jamareeko amanuu sodaadhe sirraa hiikuu hubatu banamaa akka rabbii faaye sitti hiikuu hubatu banamaa sagal mammadaa'e as gidduudha as gidduudha hiramtee qalbiin koo. Ilaan jamareeko namni yoomuu waan ofiin ofiin baade dhaba. Yoo walii Fayyisaa. waliin fedhe kuwaan hin Oi. oolle yeroo mateen fedhe kuwaan hin oolle oolle fiira ta'uu waan hin oolle. Kaayikaa. Raachee takkitti mana mooyachiisaadha. Waan ani isa qaxxa'u bicha na argis na rabbi isin agarsiisu ta'a. Ara bakka isisaa akkasii. Mooyataa keessa garaadii maana yaaddu maal dhageesse Ara miira keessaa ba'e qashtii bakka. Asiigii sirbii goddee dhaabattaa asiigii sirbii shaggaa goddee dhaabattaa. Ara bakka sarara Amma kun miira keessa galuu jedhama moo? Maal inni haati haadha biraachuun geemta. Maal jechuudha qoy? Hawuz billahi Oromoo. Maal ha'uuzu billaan maal maal inni? 13,000 moo 103,000? Ara Miliyoona tokko se'e 13,000 ajaja. ስራ ላይ ነኝ። እሺ Sirbi jedhee ni muddisitti qabatee. Ijoolleen Miira keessa xixinnoo mana galtee dhufanii jirtu. TikTok sinii maannoo naan jedhu. Nama hin gaddisiisu. Maalidha ati maa simmeetii Namni keessa taarikii godhadha? taarikii kana namni narra jijjiiru jira. Hin jiru qashti hin jiru. Akka Taa'in sabaatti jijjiirama taarikiin kun. akka sabaatti namni taarikii kana jijjiiru hin jiru. Kiyyuu koo maal natti akkas taqashti? Maalidha? Xiqishaadha moo kolfuudha qoy imoojiidhichi? Ee. Maa simmeetii keenya qoxaaxartu anchi maaf simmeetaa taata? Taa'in jijjiirama taarikiin kun. Hin jijjiiramu. Namoonni taarikii kana jijjiiru. Gizee gala babbaxal qixxaanu. Afrikaa daansettee siddisee siddisee birraa bante atama raadaa ta'uu keeti. Maal ani intala ani intala Oromooti bar. Intala Afrikaati miti intala Oromooti bar. Inni maali Oromoon Afrikaa keessa jira miti moo? Oromoon koo Shaashamannee keessa jira Shaashamannee dhaladhee bar. Indee Shaashamanneen Afrikaa keessa jirti barqashti. Amma radiin si arginaan bakka qabsoo isaa immoo darajaa biratti guddifata. Saadam kiyya galatoom dhugaa rabbi. Speed challenge si jala tare odoo speed challenge si jala taruu baateetti akka dhukkee irra kaastuun beeka saadam kiyya soore. Osoo Kai viidiyoo waraabdu tokkoffaa speed challenge si jala tare. Qixaatii kee dhaga'i. Tokkoffaa fuula kee guutuu daaraa dibattu. Ee dafii qaxxaami. Lammaffaa. Lammaffaa bishaan baaldii lama asirratti akkas ofirratti gannaqsitu. Sadaffaa. Sadaffaa immoo ala baatee suuqiirraa jechuudha. Suuqii deemtee abbaa manaan koo dura nan sin jaalladha oddishaalloo minaamin naan jedhee edda fikirii keessa nagashee waan barbaade edda argatee nagatee badee naganeetta. Naannoo kana araba malee Oromoon hin jirtu kaasila akkas jedhaani bar. Tokko Arabiffaan deemtee itti himta Arabiffaan. Deemi. Oromoo argannaan Oromoo afaan Oromoo dibadhu. Namni sirba jalqabee madhumutti dannasa. Sirba Afrikaa itti siddisee siddisee birraa nu banti. Nuti faaraadhaa basgaabeera. Guys, double tap double tap godha. Reeddii abdadhee kasaare haa kasaaru diyyachuuf abaarsaa dabbaa kiyya laalee rakkoon qabu deemi raachuu fidinaan jedhi bar. Aniyyuu gaafa dabaa kee ilaalu sibeetii keessa galeetu leenca gadhiisa jedhee beeka eega eega hin jiru. Dibadhu qashtii ko dibadhu. Deemaa sirba naa dhafaa xeebbaase daawwadhaa jedha saadamillee jala kana taa'e. Radii maali dabaan jaallattan jedhamne ma? Mudii keessan galtu? Dabaa moo maal Mootii maal keessa maal galan? Astaa'in hordofaa jira. Nasannasi haadha isaa jala abbaatu. Nasannasi ammasii naf Bayyesuus sun maal fakkaatte? Nasannasi nasannasi qashti. Radii manaa beera raajira. Bubbee! Ija kanaan Madagaskaarii galuu malee wanni takka wanni takka naaf hin jiru ija kanaan Madagaskaarii galuu malee bakka. Inje namni tokkichi akkamitti naaf naaf wanna jiru dhabamee na qaxa qaxaraachuun adda. Welcome haadhoko. Guys, it's double now. Let's go. Garmaamu tola. It's double guys, times two. Dibadhu sirriitti qashti. Maal irra tuttuqtee dhisti? Guys, double. Fattush koo garmaamu tola. Lammii koo mangistii. Galatoomii haadhoo koo naa jiraadhu. Giiftii koo arrafaa jira jedha. Reeddiin baasee arrafaa jira dhiifama. Wallaahi. Argitanii miti jedhee bariisatu nan fichisiise achuu fidi. Nama ajaa'ibu nama 700 zim jedhanii ta'ee injiraan guuran ta'ee I don't know. Neetwoorkiin kee maalidha anchi? Intiniin hin ga'uu dabalii. Anchi fulli kee immoo guddaadha. Raachuu biyyi hin iyyin raachuu harkaan si ga'edha harkaan si ga'e nan biyya si nyaata. Fulli kee guddaadha anchi. Naa dhumuu dide. Ija egaa akkas hin godhatin anchi. Guys, double tap double tap godhaa. Ollaa abdattee dhirsa heexoo obaafattee dha. Nama raachuu fiduu hin barbaanne deemee fidi raachuun sodaatini naan jedhe. Inni gaafa daba laalu waan dubbatu hin beeku. Guys, double tap double tap godhaa. Guys, timing irratti nu galaafata. Timing irratti nu galaafata gadheen guys. Guys, Osoo someone qabaatee there. hagan akkanatti daaraa dibadhu kana hin cadhisu. Guys, timing. Abbaatu isa cadhisu. They gonna snipe. Dooktor Keerii ajaluma kana taa'e kolfi. They gonna snipe. They gonna guys double timing timing. Garmaamu tol. Adabbii tokkoffaa. Gadda onnee nama cabsu. Adabbii tokkoffaa. Footoo footoo style dubartoota Boolee 15 natti agarsiisa. Footoo style dubartoota Boolee 15. Haa, okay. Lammaffaa. Lammaffaa immoo burcuqqoo asirra godhatteetu, achi fagaattee burcuqqoo asirra godhatteetu, haayilaandiidhaan bishaan akkas. Otoo asirra keessee harka keetiin otoo hin tuqin akkasitti guutu. Sadaffaa. Sadaffaa bishaan ofirratti naqi. Firan qabdu nama Bishaan mana naqu dhugee biqaan jettuun qixaatii isa bishaan hin dhabu. Nama support godhuun qabdu baay'ee. Firan qabdu. An akkamitti miliqa odoo share naa gootanii? Namni 700 kun nama qallaa miti. Share osoo naa gootanii, tap osoo naa gootanii, uummata hiistiif hirribaa Footoo style agarsiisti. Finfinnee dhufteetta miti. Gaafa Finfinnee dhuftee Boolee keessa jirteetta miti. Tokko. Kun kan intiniiti. Kan gaxariiti. Kun kan muka turiiti. Girgiriidhi. Kan Booleessi jedhe. Akka እግር ኳስ ተጫዋችtti akkasitti amas gaafir. Ara kun kan ወታደራati girgiriidhi sinne. Zoorri zoorri malee. Suura dabar. Dubartoonni zoorri zoorri jechaa suura ga'u bara. Kunillee turuudha. Lama. Lama. Indi maalidha inni kun? Kwaasiidha? Libbi qirsiidha kan. Libbi qirsiidha? Ish. Ish. Beektumaa? Amma beeke kiftii ko. Libbi qirsiidha daash. Innoo maalidha? Maal styleidha jechuudha kan jechuun style. Styleidha ishii giftii ko. Afur. Guys, one donut. Guys, one donut. Guys, one donut. Inni kunoo maalli? Eessa jirtaa jechuun. Ishii Boolee jira. Iddoon bomboliin akka namni naa kan hin jiru. Lammii koo boos. Rabbii kakadhee adiin miliqin. Afur. Argitee kan Aha, inni kun dubartii ulfoofteedha. Guys, double. Kan argitee. Maalidha inni? Guys, double. Caammaa caammaa godhatamee san laaluudha jechuudha. Innaa nutti ilaalama. Fattush koo. Garmaamu tol. Innaa nutti mul'achaa hin jiru kaa qashtii nutti agarsiisi kaa sirriitti. Meeqa agarsiise moo walumaa galatti rakkadhee bara. Ja'a. Maalidha inni kun? Maal jechuudha style suuraati kaa. Torba. Ay, sireesii taate akkasitti. Kunoo maalidha? Wattaadara? Jechuun caammaan haa mul'atuuf kaameraa irratti. Aadaa meerree nutti mul'achaa hin jiru. Caammaa biraan qabu kaan ammayyu. Taada caammaa ofirraa hin qabne mul'atu maali dharee? Ishi saddeet. Indi maalidha inni kun immoo anchi? Anchi inni kun maalidha inni akkasitti? Maalidha asi jedhe? Suuraadha kan dee. Maal jechuudha? An takkitti mo'achuu dadhabee raachii hadha nama hin Maal gaddisiisu. calbeettee intini hin jajallistu? Surrii Durfaa kun. Miskiina surrii kun. dubartii. Harannaan otoo taaf taaf gootanii jedhu dhugaa rabbii hin mooyadha. Cubbuu keessan rabu waaqayyoon isin yaa kanfalu malee. Taaf taaf chaayyoo osoo gootanii nan mooyadha ture. Haadha faate ati fira hin qabdu ishii. Nama si jaallatu hin qabdu. Maali osoo nama meeqatu jala kana jira seeta bakka injiraa miti aan ogoma qixaati man qaxxaamu kana itti tolee haan qaxxaamama barbaadani malee. Yeemi torban si moo'e bara qashti. Siin dabaru Okkoo nama meeqa argaa jira jala kana dhugaa rabbii giiftaroonni zin jedhanii bakka qixaati man qaxxaamu kanatti injiraa miti fanii ta'aa jiranii na ilaalan zin jedhanii. Kan hojii keenyaatti ganama situ asliidhaan namoota isaa oolte miti. Ani yoom takka bichaa si moosisee bar achi duuba ammoo jechuudha qixaatii bichaa waan si qaxxa'u itti mi'an. Ashqaabacha. Ashqaabbataatu ture ganama. Gumaa narraa kan falate jechuudha. In kolfita sumayyaa rabbii jedhi. Gumaa narraa kan falate rabarree raachuu. Ganama asliin suuqii geessisiiseetiin duqeetii bichisiise.